Welcome to Dirree Barnootaa YouTube channel. I'm Naol Tesfaye from Finfinnee University. Baga nagaan gara YouTube channel Dirree Barnootaa dhuftanii ani Naol Tesfayeedha. Har'a koorsii freshman ala ta'e koorsii dipaartimentii keessatti kennamu akkasumas ijoollee faculty of business and economics hundaaf kennamu koorsii tokko kan waliin ilaalludha. Isaan dura warri YouTube channel Dirree Barnootaadhaaf maamila hin taane YouTube channel Dirree Barnootaa subscribe itti bu'uudhaan subscribe akka gootan gamanumaan isin gaafanna. Koorsiin dipaartimentii of maanajimentii keessatti kennamu akkasumas faculty of business and economics hunda keessatti kennamu keessaa koorsii introduction to management isa jedhudha kan nuti waliin ilaallu. Amma koorsii kana part1 kan nuti waliin ilaallu chapter1 jalatti part1 kan nuti waliin ilaaluudhaaf deemnu. Chapter1 jalatti wantoota gurguddoo nuti ilaalludha. Isaan screen irratti argitan kuni course outline dha jechuudha. Kan isa topiikii kana jalatti wantoonni nuti ilaallu gurguddoon isaan kanadha jechuudha. Jalqaba irratti definition of management and manager, managerial function, significance of management, level of management, managerial role and managerial skill and their relative importance ka jedhu akkasumas immoo is management is science or art ka jedhu fi dhuma irratti universality of management isa jedhudha kan nuti waliin ilaallu jechuudha. Akkuma isiniif tuqu kaasee yookaan akkuma outline irratti argitanii definition of management isa jedhurraa kaanu bulchiinsi yookaan managementiin yeroo garagaraatitti barreessitoota garagaraadhaan beektota garagaraadhaan hiika garagaraa yeroo garagaraatitti argatee jira. Barreessitoonni yookaan beektonni garagaraa hiika hoggansaa kana yeroo garagaraatitti iddoo garagaraatitti haala garagaraa irratti hundaa'uudhaan hiika garagaraa kan kennanidha. Isaan keessaa functional concept dhaan yommuu ilaalle as a functional concept the meaning of management is a manager perform or management is that function an enterprise which concern itself with a direction and the control of various activity to attain a business objective. Hoggansa jechuun karaa itti enterprises yookaan immoo dhaabbileen garagaraa galma isaanii itti gahan wantoota qajeelchan jechuudha yookaan wantoota to'atan jechuudha hoggansa jechuun. Hiika kana nama William Springal jedhamuun kan kenname barreessitoota garagaraatiin kan jenne barreessitoota jiran keessaa yookaan iskoolaarota jiran keessaa namni kun hiika hoggansaa akka kanatti kan inni teechise jechuudha. Akkasumas namoonni biroo hiika hoggansaa karaa garagaraadhaan kan isaan teechisan jechuudha. Namni biraa yookaan iskoolaariin biraa management is a planning, organizing, command and coordination of a control technical, financial, security and accounting activity ka jedhe Laos Allen nama jedhamudha yookaan immoo iskoolarra jedhamu karaa kanaan teechise. Walumaa galatti barreessitoonni garagaraa yeroo garagaraatitti hiika bulchiinsaa yookaan hoggansaa karaa garagaraadhaan akka kennamedha kan nuti hubannu. Akka barreessaa Henry Fowell jedhutti to manage is to forecast and plan, to organize and command, to coordinate and control. Karaa Henry Fowell kanaani hiika akkanaati jechuudha hoggansaaf kan kenname. Walumaa galatti to summarize the meaning of management, there are several definitions of a management at a different time, at different places. Many scholar and many writer give different definition to management. So when we summarize all of those definition, they are fundamentally the same. Jalqaba hiikawwan garagaraa sana yommuu walitti finnee ilaallu karaa garagaraadhaan iddoo garagaraa yeroo garagaraatti taa hiikamu malee garuu hiikni bu'uuraa isaan qaban yookaan immoo ergaan isaan dabarsanii baay'ee kan walirraa fagaatu miti jechuudha. Among many some are kan hiikawwan sana keessaa yommuu walitti finnee ilaallu universal meaning or more acceptable definition to management is a process of coordinating all resources through the 5 major managerial function. Those are
organizing, staffing, directing or leading and controlling to achieve organizational goal. Wantoota kanneenidha jechuudha. Wantoota kana walitti kara organize kara qindoomina qabuuni kara nuti itti managerial function yookaan immoo activity-wwan manajera tokkorraa eeggaman sanaan kara qindoomina qabaniin kara galma barbaadame kara nuti ittiin geenyu hooggansa jenna jechuudha. That is a process of achieving organizational goals through engaging the 5 major function of managerial isa amma isinii tuqe sana major managerial function wantoonni jennu wantoota gurguddoo shanidha. Isaanis planning, organizing, directing or leading as well as controlling warreen jennu kuni 5 managerial activity isaan jennudha. Hiika manaajimentiif kenname kana keessatti konseptiiwwan nuti walitti dhufnu yookaan immoo yommuu hiika manajimentii kana kenninu konseptiiwwan gurguddoo sadii as keessatti ni arganna. Coordinating all resource through 5 major function managerial function isa jennu. Coordinating all resource, what it does mean by itself, and what are the 5 major function. Also, what is objective we going to attain or we going to reach. Isa jennu konseptiiwwan gurguddoon kun sadeen nutti dhufa jechuudha yookaan immoo we deal with those 3 concepts. In the above definition, there are 3 key concepts akkuma ani isiniif tuqe hiika olii nuti management kenne sana keessatti konseptiiwwan gurguddoo sadiin deal yookaan walitti kan agarru jechuudha. Isaan keessaa coordination of all resource yookaan qindoomina kara nuti kara qindoomina qabuun karaa resource resource may be human resource as well as non-human resource. Those may be material resource, equipment and other human resource warra jennu jechuudha. Qabeenya namaa akkasumas immoo qabeenya namaa ala kan ta'an kan akka equipmentii yookaan meeshaalee financially equipment ta'uu danda'a jechuudha. We have to coordinate all of those resources in order to attain desirable goal yookaan immoo galma barbaadame sana gahuudhaaf coordination yookaan qindoominni qabeenya kana ni barbaachisa jechuudha. This resource may be human or non-human. Qabeenyi kunin human resource ta'uu danda'a. Non-human resource akkuma amma isiniif tuqe may be equipment, financial and other material kanneen biraa ta'uu danda'an jechuudha. 5 managerial function. What are basic 5 managerial function isaan jennuuni to coordinate the resource of an organization. Manager should employ or use 5 managerial function. Qabeenyawwan sanneen our resource may be human resource or a non-human resource jennee jirra. Kara nuti ittiin qabeenya sana coordinate goonu yookaan immoo organize nuti itti goonu 5 managerial function yookaan immoo hojiiwwan gurguddoon manajera yookaan hoggana tokkorraa eeggamu hojiiwwan gurguddoo sana bahuu qaba jechuudha. Isni biraa konseptiin yommuu nuti hiika maanajimentii kenninutti dhufnu keessaa tokko objective or a goal jechuun galma nuti gahuu barbaanne sana qabeenya jiru qabannee akkasumas immoo managerial function sana walitti erga organize goonee booda galma nuti gahuudhaaf deemnutu jira. Galma sana jechuudha objective jechuun are a reason for establishment of organization and management is useful for achieving this goal. Kana jechuun sababa hundeeffama yookaan immoo foundationii organizationii keenyatu jira. Organizationii keenya sana kara nuti ittiin galma yookaan sababa inni itti found ta'e sana gahuudhaaf maal nu barbaachisa? Hooggansa nu barbaachisa. Hooggansi kana keessatti gahee guddaadha kan taphatu jechuudha. Managing or management is concerning with productivity, effectiveness and efficiency. As keessatti termiiwwan lama kan agarrudha. Effectiveness and efficiency kan jedhudha. There are a point to meet a target to show places to reach yookaan galma barbaadame sana target place barbaadame sana kara nuti ittiin geenyu jechuudha. Efficiency jechuun the ratio between the resource we use and the product you get jechuudha.
Effectiveness inni jennu immoo harcaati tokko malee karaa nuti ittiin galma yaaddame itti geenyu jechuudha. All organization establish a variety of goal and direct their energy to resource to achieve them. Organization tokko yookaan dhaabbanni tokko erga galma isaa hundeesse yookaan establish godhee booda karaalee hedduudhaan galma isaa sana goolii yaaddame sana gahuudhaa fi qabeenya qabu walitti fiduudhaan direct yookaan immoo kallattii qabsiisuudhaan galma yaaddame sana karaa inni itti gahu jechuudha. Fakkeenyaaf one organization may be profit seek organization or non-profit seek organization ta'uu danda'a. Organizationii gaafa jennu organizationii bu'aadhaaf dhaabatan yookaan immoo akkasumas organizationii bu'aadhaaf hin dhaabanne fedhii uummataatiif kan dhaabbatan jiraachuu danda'u. Profit seek orientation or profit oriented business warri jennu galmi isaanii to get or to maximize their profit gaafa kana galma yookaan goolii isaanii sana kan isaan godhatanii jiranii profitii gahaa yookaan gaarii argachuudha jechuudha. Fakkeenyaaf karaa biraadhaan hospitaala yommuu fudhanne their aim or their main goal is or their objective is to care a patient yookaan dhukkubsattoota wal'aanuudha. Akkasumas educational institution jiraachuu danda'an teaching and research as well as community service warri jennu kuni galma mataa isaanii fakkeenyaaf educational institution yommuu fudhanne objectivin isaanii lammii ga'umsa qabu qaranii baasuu ta'uu danda'a. Nama discipline ta'e yookaan immoo nama seeraan barate ga'umsa qabu baasuu ta'uu danda'a. Research institutioniin keessatti wantoota bu'aa qaban riisarchoota argannoowwan garaagaraa fiduu danda'an hojjetamuu danda'a jechuudha. Those are their goal. Kunniin galma isaaniiti jechuudha. All organization also have a resource that can be used to meet the objective. Galmawwan kana gahuudhaaf organization kamiyyuu qabeenya isaan barbaachisa jechuudha. Jalqaba galma yaadde gahuudhaaf yookaan iddoo yaadde sana gahuudhaaf organizationii tokko iddoo yookaan galma kaawwate sana gahuudhaaf qabeenya isa barbaachisa jechuudha. Qabeenyi suni akkuma jalqaba irraa isiniif tuquudhaan yaaletti resource can be classified into human and non-human resources. Qabeenya namaa akkasumas immoo non-human resource ta'uu danda'a. So management is the force that unifies these resources. Management is a force or it is a glue to unify the human and the non-human resource in the organization to attain the desired goal yookaan galma barbaadame sana gahuudhaaf qabeenya namaa yookaan qabeenya namaadhaan ala ta'e kan akka equipmentii yookaan meeshaalee kan akka kanneen akka financially ta'anii kanneen walitti fiduudhaan karaa nuti ittiin galma geenyu kan nu gargaaru jechuudha. It is a process of bringing them together to coordinating them to help accomplish their goal. Galma isaanii karaa gaanii kan gargaaru jechuudha. Walumaa galatti management is art of getting things done through the other people by making the atmosphere conducive for other. Hoggansa jechuun karaa nuti ittiin namoota biroodhaan galma yaaddame sana namoota saniifis karaa mijataa ta'e uumuudhaan karaa galma yaadne sana itti geenyudha jechuudha. Hoggansa jechuun it is a process of getting things done through other and this is a process put emphasis on both objective to be attained and the people who will pursue them. Jechuudha. Galma yaaddame sana karaa gargaarsa namaa yookaan immoo karaa dantaa nama karaa hin tuqne nama saniif dantaa isaa eegdee ofii keedhaafis immoo karaa galma barbaade sanatti geejjibudha jechuudha. Hoggansa jechuun an effective manager focus on both work and people. Kana jechuun hoggansi yookaan bulchiinsi gaariin ta'e tokko hojii qofa irratti miti kan inni xiyyeeffatu. Effective manager focus on work as well as focus on a people. Kana jechuun hoggansi gaariin yookaan hoggansi effective manager inni jennu hariiroo hojjettoota gidduu jiru, hariiroo rileeshinii hojjettootaa fi hojjechiisaa gidduu jiru kan eegudha jechuudha. The job of every manager is to achieve organizational goal through combined effort of the people. Karaa hidhatiinsa namootaatiin galma yaaddame karaa isaan itti gahanidha jechuudha. Manajarri kamiyyuu kan isaan
isaan yaalii taasisan yookaan kan isaan xaaraniif jechuudha. Management is a utilization of scientifically derived principle to examine and improve collective effort or production. Kana jechuun managementiin karaa utilization of scientifically derived karaa ittiin way is a way you maximize our profit through scientifically derived principle to examine and improve collective effort of production karaa oomishaaf oomishtummaa keenya gara scientifically ta'een karaa nuti itti guddisnu jechuudha. Management applies to any kind of organization. Management yookaan hooggansi organizationii kam keessattuu regardless to their size, regardless to their place, iddoo isaanii iddoo malee akkasumas immoo iyyuu saayizii isaanii malee organizationii kam keessattuu iyyuu organization kam keessattuu hooggansi kan apply ta'u jechuudha. To the manager at all organizational level. Hooggansi organization levelii kam keessattuu sadarkaa kam keessattuu iyyuu hooggansi kan jiru jechuudha. Without management virtually no business could survive. Hooggansa tokko malee, hooggansa malee yookaan bulchiinsa malee dhaabbanni tokko almost virtually no business could survive. Businessiin kamiyyuu yookaan immoo iyyuu dhaabbileen daldala kamiyyuus ta'ee dhaabbileen daldalaan ala kamiyyuu hooggansa malee kan dhaabbatan hin jiran jechuudha. Management encourages the value of our resource. Hooggansi karaa nuti ittiin gatii qabeenya keenyaaf ittiin daballudha. The other definition of management is a process of achieving organizational goals through engaging in a 5 major function managerial function. Akkuma jalqaba irratti tuquudhaaf yaale there are 5 major managerial role or managerial activity. Those are planning, organizing, leading, and staffing. And at the last, controlling is also another managerial function. The function that one manager have to perform in one organization. This is recognized that management is ongoing activity. Management jechuun yookaan hooggansa jechuun wanta yeroo gabaabaa keessatti yookaan immoo it is not intermittent activity, it is a continuous and ongoing activity jechuudha. Hooggansa jechuun wanta yeroo tokkotti qofa dhaabbatu miti, wanta itti fufiinsa qabu jechuudha. It is ongoing activity until reaching important goal. Galma yaaddame tokko karaa nuti ittiin gahuudhaaf yookaan immoo desired goalii tokko karaa nuti ittiin geenyu jechuudha. Involve knowing how to perform 5 managerial function. Managerial function sana karaa nuti ittiin gahuu dandeenyu wanti nu barsiisu hooggansa yookaan bulchiinsa jechuudha. Here we have to differentiate the meaning of manager and management. Management is process or it is activity, but manager is a person who performs those activity in one organization. Kana jechuun management jechuun hooggansa jechuun processiidha karaa nuti organization tokko keessatti ittiin galma yaaddamne geenyudha. Managers jechuun immoo iyyuu nama yookaan immoo iyyuu namoota organization tokko keessatti galma yaaddame akka gahuuf hojjetani. Manager are those people or those person in a position of authority who make decision to commit or use their resource and the resource of other toward the achievement of organizational objective. Namoota karaa ittiin galma nuti ittiin geenyu organization tokko keessatti direct yookaan lead godhan jechuudha. Qabeenya jiru karaa namoota organize godhaniitooti galma yaaddame sana karaa nuti ittiin geenyu namoota taasisan. We call them as managers isaan jennudha jechuudha. Everybody is a manager of his or her time. Kana jechuun namni kamiyyuu hooggana mataa isaati jechuudha. Qabeenya qabu irratti, yeroo qabu irratti, energy qabu irratti namni kamiyyuu hooggana mataa isaati jechuudha. Let I take example on this case. For example, kan fakkeenyaaf daagimee manajera mataa isaati yookaan hooggana mataa isaati jechuudha. Yeroo isaa irratti, energy isaati irratti, talentii isaa irratti. He is a manager
of himself. Also, a manager on my time, my energy, my talent is jechuudha. Talentii Naol qabu, energy akkasumas immoo iyyuu yeroon ani qabu irratti ana dhumaadha jechuudha. Hoogganaan koo kan managerri koo. There is no other manager on my time, energy and talent as well. Isa kanaadha. Organization is a group of people or more people brought together to achieve a common stated objective. Kana jechuun organization jechuun walitti dhufinsa namoota lamaa fi lamaa ol kan galma yaaddame waliin gahuudhaaf yookaan immoo iyyuu to attain specific common goal or common objective warra namoonni deeman we call them as organization jechuudha. Organization is two or more engaged in scientific effort to produce goods or service. Kana keessatti wanta adda baasuu qabnu organization jechuun walitti dhufinsa namoota lamaa fi lamaa olii kara systematic effort ta'een galma yaaddame tokko karaa ittiin nuti gahuudhaaf walitti dhufinsa jechuudha. Kana yommuu jennu walitti qabaminsa namoota lamaa fi lamaa olii hundi can we call the combination or formation of two or more than people as organization wanni jedhu uumamuu danda'a. Kana jechuun namoota lamaa fi lama ol hunda organization jennetooti yaamuu hin dandeenyu. We call a group of two or more than people who have their own common purpose and who have their own scientific effort to produce goods and service. Warreen kana qofaadha kan nuti organization jennee waamnu jechuudha. Let we go to managerial function. Managerial function yookaan immoo iyyuu activity managerri tokko bahu yommuu ilaallu regardless of a type of a firm organizational level manager perform certain basic function jechuudha. Saayizii yookaan guddina organization tokko malee level isaa malee managerri kamiyyuu activity inni bahu activity mataa isaa activity wan gurguddoo ta'an ni jiru jechuudha. Just managerial function are organizing, staffing, directing and leading. Akkuma jalqaba irraa isiniif tuquudhaaf yaaletti gaafa hiika managementii kenninu there are 5 basic or 5 main function of managerial function. Those are planning, karoorsuu, organizing jechuun qindoomina yookaan qindeessuu, staffing, directing or leading, qajeelchuu akkasumas immoo controlling hoogganuu yookaan irra deebitee wanta san haalan deemaa jira wanti kun jettu control karaa nuti goonu. Kunniin major function of managerial activity warra jennu jechuudha. Wantoota warra gurguddoowwan shanneen kuni planning yookaan managerial function kanneen tokko tokkoon yommuu ilaallu planning is a one managerial function. It is about making a decision today about future action. Planning jechuun karoorsuu jechuun decision har'a boru gocha nuti boru goonuuf taasisnu jechuudha. It involves selecting mission and objective and action to achieve them. Karoorsuu keessatti we have to select our mission, objective and action to achieve those mission and objectives. Karoorsuu keessatti ergama keenya adda baasnaa, ergama keenya ergamoota jiran keessaa ni filannaa, galma keenya ni teechisnaa. Akkasumas immoo wantoota yookaan gochawwan galma keenya nu geessan sana kana nuti karoorsinee yookaan kophaatti baafannu jechuudha. It requires decision making with choosing future course of action from among the alternatives. We may face many alternatives when we conduct the planning, but we have to choose from those courses of actions. Course of action wasana keessa garuu nuti kan nu baasa yookaan immoo kanatu irra na baasa kan jennu filanna jechuudha. No real plan exists until a decision or a commitment of human or material resource has been made. Karoorri nuti osoo waa'ee human resource yookaan immoo iyyuu material resource qabnu hin beekini nuti teechisnu hin jiru. Garuu before made decision all we have planning study. Waa'ee karoora keenya sana qorachuu akkamittiin akka karoorsinu saganteessuu ni dandeenya. Maal akka goonu, maal yoom akka
hojjennu karoorsuu ni dandeenya. But it is not real plan because we have no resource on our hand. Harka keenyarraa qabeenya sana hin qabnu waan ta'eef our plan is not real plan jechuudha. Haga qabeenya sun harka keenya jirratti. But before we have those resources, we can decide or we can make a decision jechuudha. Osoo qabeenya sana harkaan qabaatiin pilaanii teessisuu dandeenya malee yookaan immoo wantoota karoora sanaaf akkamittiin akka hojjennu teessisuu dandeenya garuu that plan is not actual or real plan isa jennudha jechuudha. Planning is a bridge the gap between where we are to and where we want to be in desired future. Karoora jechuun garaagarummaa yookaan gaappii nuti amma eessa jirra gara fuulduraatti maal hojjechuu barbaanna immoo wanta hojjechuu barbaanne sana yoom hojjenna hammamiin hojjenna akka jedhu wanta karoorsuu jechuudha. Planning identify goals and alternative. It meets out course of action that will commit individual department and inter-organization for days, months, years. Gaafa karoorsinu karoora organization tokko keessatti yookaan dhaabbata tokko keessatti karoorri keenya isa torbee ta'uu danda'a, isa ji'a ta'uu danda'a, akkasumas immoo karoora waggaa ta'uu danda'a. It is a map out course of action that we will commit akka dhuunfatitti, akka departmentitti, akka organizationii guutuutti karoora natti qabnu jechuudha. Waggaa keessatti, torbee keessatti, ji'a keessatti kara ittiin planning identifies alternative goals and alternative kara nuti itti galma barbaadame sana itti geenyu kara nuti karoorsinu jechuudha. Karoora jechuun planning is a first managerial function that all managers engage because it lies groundwork for managerial other managerial function. As we try to touch before this, there are five basic managerial function. Managerial function gurguddoo shantu jira osoo gara planning dhufin dura. Those are planning, organizing, leading or directing, staffing and controlling. Planning yookaan karoorsuun garuu isaan hafan afraniif it is a groundwork yookaan hojii bu'uuraati jechuudha. All other managerial function depend on planning. Planning yookaan karoora keenya irratti kan isaan hunda'an jechuudha. Other managerial function warri jennuun suni. Organizing akkasumas leading, staffing, controlling planning bu'uura godhatee jechuudha kan isaan deemanii. Organizing is concerned the other managerial function is organizing yookaan immoo qindoomina inni jennu sun yookaan qindoomina organization tokko keessatti dhaabbata tokko keessatti hojjetaa tokkorraa wanni inni eeggamu keessaa tokko qindoomina hojii organization keessatti hojjetu maybe qindoomina qabeenya achi keessa jiru irratti kan hojjetudha jechuudha. Is concerned with assembling the resource necessary to achieve organizational objective and establish that the activity authority relationship. Kana jechuun qindoomina jechuun kara nuti ittiin qabeenya organization sana keessa jiru walitti fiduudhaan galmaa fi mul'ata yaaddame sana kara nuti ittiin geenyu jechuudha organization tokko keessatti. It is a management function that focus on allocating and arranging human and non-human resource so that plans can be carried out successfully. Sababa qindoomina kanaaf karoorri keenya sun yookaan immoo mul'anni nuti keenya sun galma ga'uu danda'a jechuudha. It helps to the structure to reach this goal jechuudha. It is through organizing functions that manager determine which tasks are to be done, how those tasks can be done in a best to be combined in the specific jobs, and how jobs can be grouped into many ways or many units to make up the structure of the organization. Karan ittiin qindoomni sun hojii tokko akkamittiin akka nuti hojjennu eenyu akka hojjetamu karaa nuti ittiin adda baasnu jechuudha. Karaa nuti ittiin organize goonu jechuudha. Organizing jechuun it involve creating job position with assigned duty and responsibility, arranging position into hierarchy by establishing authority reporting relationship, determining the number of subordinates each manager should supervise, determining the number of hierarchical level and etc.
yookaan immoo wantoota kana fakkaatan jechuudha kan organizing keessatti nuti hojjennu. As objective, the company change they will influence the structure of managerial and organizational relationship. Walumaa galatti organizing yookaan qindeessuu yookaan qindoomina jechuun karaa nuti ittiin qabeenya qabnu walitti finneetooti galma yookaan mul'ata yaaddame karaa nuti ittiin geenyudha. Hojiiwwan gurguddoo hooggansaa keessaa isa tokko jechuudha. The other managerial function is staffing. Staffing is another managerial function. It is about pointed out organizing involve creating a job position with assigned duty and responsibility. Staffing jechuun kara hooggansi tokko organization yookaan dhaabbata tokko keessatti hojii iddoowwan hojiidhaan wal qabatan dirqamaa fi responsibility qaban wajjiniin hojjetaa karaa isaan ittiin assign godhan jechuudha yookaan immoo karaa isaan ittiin arrange godhan jechuudha. Staffing involve filling and keeping the position in organizational structure. And also it is concerned with locating prospective employee to fill the jobs created by organizing the process. Isaan jennu jechuudha. Karaa nuti hojjettoota yookaan hojjetaa dhaabbata tokko keessatti finnee gita hojii jiru keessatti karaa nuti ittiin wal simsineetoti galma yaaddame ittiin deemnu staffing jenna jechuudha. It is basically deal with inventorying the people available, announcing vacancy, accepting, identifying the potential candidate for a job. Vacancy jiruuf yookaan immoo iddoo jiruu fi karaa nuti ittiin hojjetaa itti fudhannu jechuudha yookaan karaa nuti ittiin hojjetaa promote as well as demotion and promotion, training, orientation and placing karaa nuti ittiin achi keessatti karaa nuti ittiin qacarru, karaa nuti ittiin filannu, karaa nuti ittiin placed yookaan iddoo isaanii irra teessisnu akkasumas trainingiin karaa nuti ittiin kenninu guddina akkasumas immoo kanneen discipline ala ta'an karaa nuti ittiin organization tokko keessaa baasnu jechuudha form of demotion jedhanii kannaadha staffing walumaa galatti. Staffing is concerned with human resource organization. Staffing kun egaa human resource organization idha. Basically it is deal with human resource management, human resource department ni qaba organization tokko. Isa keessattidha ka hojiiwwan kunniin kan taasifaman immoo kan isaanii hojjetaman jechuudha. Directing is or leading is also another managerial function. Yookaan kallattii qabsiisuun immoo guide gochuun hojiiwwan managerial yookaan managerial function jennu keessaa isa tokkodha. Directing has been termed as motivating, influencing, guiding, stimulating and directing. Directing jechuun kallattii, direction jechuun kallattiidha. Directing jechuun immoo kallattii qabsiisudha. Garamitti gara galma yaaddame sanaatti organization tokko galma mataasaa qaba jenneerra. In case of planning, we have to put our desired goal yookaan galma barbaadame sana teechifannee jirra. Directing jechuun immoo the way you go to reach the identified desired place yookaan immoo desired goal sana karaa nuti ittiin geenyu jechuudha. Karaa kamiini? In the way of motivating, influencing karaa nuti ittiin onnachiisuudhaan influence gochuudhaan galma yaaddame sana karaa nuti ittiin geenyu directing kan jennu jechuudha. It is aimed at getting the member of organization move in a direction that will achieve the objective. Direction jechuun kallattii kaa'ame jechuudha. Qajeelchuudha. Qajeelchuu sana keessatti garamitti kan nuti qajeelchinu gara galma kaa'ame yookaan immoo objective kaa'ame sanitti kan nuti hojjechuudhaaf ta'e. Walumaa galatti member of organization sana nuti kan direct goonu jechuudha. Leading or leadership is a heart and the soul of management. Kana jechuun leading yookaan immoo directing kun bakka kaayyoo gooree yookaan immoo isa guddaadha jechuudha. It is heart and soul of management. Bakka akka lubbuu fi akka onnee hooggansaatitti kan isaan laallaman jechuudha. Leading and leadership kun because it is act of motivating and influence, guiding and stimulating.
kana waan ta'eef kan akka we consider directing as head and soul of management jennee kan nuti ilaallu. It involves influencing others to engage in work behavior necessary to reach organizational goal. Galma barbaadamu sana karaa nuti ittiin geenyu namoota biraa influence gochuu jechuudha. Namoota biraa irratti dhiibbaa uumuudha. Namoota biraa motivate gochuudha. Namoota biraa stimulating gochuu jechuudha. Dammaqsuudha. It also has a predominantly with a human interpersonal aspect management. Irra jireessa yookaan baay'een isaa human personal interrelational aspectidhaan kan isaan walitti dhufanii. Leading is the most complex managerial function because it deals with complex human behavior. Gaafa control or lead goonu kana namoota garagaraa nu quunnamuu danda'a. Namoota hedduudhaan amala namoota garagaraadhaan kan nuti walitti dhufnu. Isa kanaadha. Leading is most complex from other managerial function kan jenneefis kanaadha jechuudha. It includes communicating with others, helping to the outline vision and of what can be accomplished, providing direction, motivating organization member out of the situational effort required. Kana jechuun karaa ittiin galma barbaadame sana geenyu karaa nuti ittiin namoota jiran membarii jiran yookaan immoo miseensota nu wajjin jiran karaa nuti ittiin dammaqsinee galma jiramu kaawwanne sana karaa nuti ittiin geenyu karaa nuti jara sanaan motivate goonu jechuudha. Controlling is also another managerial function that one managerial have to perform in one organization. Dhaabbata tokko keessatti hojiin yookaan immoo activity guddaan hoogganaan tokko kan manager tokko bahu keessaa inni biraa controllingidha. Controlling jechuun we put planning, organizing, leading and staffing. Wantoonni nuti teechisne kun karaa kamiin kan isaan deemaa jiran. Wantoonni kun karaa galma nuti barbaanne sana karaa gahuu danda'anii deemaa kan jiran isa jedhudha kan nuti controlling goonu jechuudha. To deal with establishing standard, measuring performance against established standard and dealing with deviation from established standard. Kana jechuun galma qabna galma keenya sana irratti standardii galma sana gahuudhaaf nuti itti deemnu puutu godhanna yookaan ni teechifannaa. Wantoonni nuti hojjechaa jirru kun karaa galma sana ittiin geenya jennee yaadne sanaan deemaa jiranii kan jedhudha jechuudha. Control irratti kan nuti ilaallu. Controlling is a process through which manager assure that actual activity conform to planned activity waan jedhudha jechuudha. Wantoonni nuti hojjechaa jirru kun galma kaawwanne sana wajjin walsimaa deemaa jira kan jedhudha kan nuti ilaallu jechuudha. Controlling irratti. It is a checking current performance against predetermined standard. Galma dura taa'e sana faana ni deemaa kan jedhu karaa nuti ittiin cheekgonnu jechuudha. Control jechuun. When our activity is not go with a predetermined standard, we have to take some action. Measurement sana erga teechisne measurement sana faana kan hin deemne yommuu ta'e controlii mataa keenyaa kan fudhannu yookaan immoo activity mataa keenyaatti kan fudhannu jechuudha. Sanneen sirreessuudhaaf. Kanaadha managerial function gurguddoowwan iddoo gurguddoowwan shanan kanatti qoonnee kan ilaalle kanaadha. Dhuma partii kanarratti kan nu ilaallu why we study management or significance of management. Why we study management as one discipline or one field is. Kan jedhudha kan ilaallu jechuudha. Maaliif management akka dipaartimentii keessaa akka koorsii tokkootti akka fiildii tokkootti maaliidhaaf kan nuti fudhannu kan jedhudha kan ilaallu jechuudha. There are a different reason to study management. Sababootawwan hedduutu jira jechuudha. Sababni nuti hooggansa yookaan bulchiinsa nuti itti qo'annuuf jechuudha. These are it is important for any partner for personal life jireenya ilma namaa keessatti hooggansi baay'ee barbaachisaadha waan ta'eef kan nuti akka waan discipliniitti fudhannu jechuudha. Manager are universal. Kana jechuun hooggantoonni yookaan hooggansi universal yookaan iddoo kamittuu iyyuu kan argamudha waan ta'eedhaaf. Manager work in all type of organization at all level and in all functional area. Kana jechuun hooggantoonni organizationii kam keessatti iyyuu
kan hojjetanidha. Iddoo kamirrattuyyuu faankishinii kamirrattuyyuu kan hojjetan waan ta'eef akka koorsii tokkootitti kan nuti fudhannu jechuudha akka dipaartimentii tokkootitti. Just manager are responsible for the success or failure of organization. Manager tokko yookaan hoogganaan tokko milkaa'ina organization tokkodhaaf yookaan milkaa'ina dhaabbata tokkodhaaf akkasumas failure yookaan kufiitii dhaabbata tokkodhaaf gahee guddaa yookaan qooda guddaa qaba waan ta'eef akka course of study tokkotti kan fudhannu jechuudha managementii. Society depend on organization or institution for provision of goods and service. Hawaasni kan isaan irratti hirkatanii jiraatan organization irratti, institution irratti. Erga organization fi institution irratti hirkatanii jiraatanii organization fi institution sana hoogganuudhaaf nama muuxannoo gaarii qabu hooggansa irratti nu barbaachisa. Kanaaf managementii akka course of departmentii akka one of discipline kan fudhannu jechuudha. It affect accomplishment of social, economic, political and organizational goal. Management is a force that determine whether business, organization and social institution will be served as or waste our talent and resource. Organizationiiwwan jiranii qabeenya keenya akkasumas immoo taalentii keenya mancaasaa jiru immoo karaa nu fayyaduun kan isaan hojjechaa jiran wanta jedhu gamaggamuuf yookaan gulaaluuf kan nu gargaaran jechuudha. Yaa ta'uti people begin forming a group to accomplish they could not achieve as individual. Managing has been essential to ensure the coordination of individual. Namoonni dhuunfaatti yookaan immoo gareedhaan organization tokko uumuu danda'anii garuu hooggansi wanta isaan uuman kana galma karaa fiixabainsa qabuun akka isaan galmaan ga'aniif kan isaan gargaaru jechuudha. Walumaa galatti management is needed to coordinate, direct and effort individual, group, inter-organization to achieve desired objective. Walumaa galatti managementiin kan inni barbaachisu qabeenya dhuunfattis waliin kan qabu organization tokko keessatti karaa coordination yookaan immoo hidhatiinsa qabu. Direct goonee galma jiru yookaan galma kaanne sana dhuunfaadhaanis ta'e gareedha yookaan organizationii akka waliigalaatitti karaa nuti itti geenyu kan nu gargaaru jechuudha. Kanaafidha kan managementii akka one disciplineetti kan fudhachuun nu barbaachisa jechuudha. Whenever and wherever there is a group of work having a stated objective. Iddoo kamittuyyuu yeroo kamittuyyuu hojiiwwan galma tokkoof nuti hojjennu ni jiraatu. Management is needed to direct and coordinate their efforts. Without management, effort will be wasted. Management yookaan hooggansi yoo hin jiraanne dhamaatiin yookaan immoo xaariin nuti taasisaa ture suni dhamaatiin nuti taasisne suni galma osoo hin ga'iin qisaasaati kanaaf jechuudha. Walumaa galatti introduction to management part1 kana fakkaata. Part2 video gabaabaadhaan kan walitti deebinudha. Hagasitti warra YouTube channel Dirree Barnootaadhaaf maamila hin taane subscribe gochuudhaan koorsiiwwan hedduu freshman irraa kaasee haga departmentii keessa jiran haga exit exam kan isin qopheessanii yeroo gabaabaa keessatti upload isiniif gochuutti jirra. Ammas isiniif goonaa subscribe gochuudhaan maatii Dirree Barnootaa ta'aadha. Har'aaf asuma irratti dhaabna jechuudha part1.